Kan milkaa'u ta'e akka biyyaatti biyyattii dhumarrattu akka sirnaatti immoo sirna biyyattiin kun hordoftu irratti dhiibbaan inni fidu maal ture? Milkaa'u. Gowwummaa jira bara. Jijjiiramni kun qilleensa bubbeen fiddeen dhufne. Lafeedhaan jaarre, dhiigaan fidne. Qoosaan akkasii hin jiru. Qoosaan mootummaan amma jiru mootummaa qabsoo ummataatiin dhufe kaa'ameera. Kanaaf qondaalota hooggansa mootummaa federaalaa ajjeesuudhaan biyya kana to'annee sirna abbaa irree, sirna olaantummaa garee tokko finna jedhanii yaaduun is unthinkable. Kanaaf immoo qophii qabna, kana beekuu qaban akka. Wanni akkasii hin godhamu. Fonqolcha tokko geggeessuudhaaf, geggeessanii nama tokko ajjeesanii fonqolchanii bakka san taa'uudhaaf qawween qofti gahaa miti. Tarsiimoo siyaasaa barbaachisa. Tarsiimoo hawaasummaa barbaachisa. Kana amma fedhame si qophaa'ame warri milkaa'u hin turre. Haa taatu garuu akka yaadametti naannoo Amaaraa osoo to'atanii jiraatanii mootummaa federaalaatiin walitti bu'uudhaan gaagaamni uumamuu danda'a. Akka yaadanitti Saara qofa osoo hin ta'in qondaalota biraa karoorfatan osoo fixanii jiraatanii gaaga'umsa uumuu danda'a magaalaa kana keessatti. Garuu mootummaa fonqolchanii mootummaa biraa jaarran hin yaadamu, hin danda'amu. Kana assurance kennuuf hin danda'a abbaa fedhe, hin danda'amu. Jeequmsi uumamuu danda'a. Yeroo looraasatti seenamuu danda'a malee mootummaa amma jiru kana namni hunduu beekuu qaba, humnoota garasii qubsiisan, humnoonni gara biraallee. Karooran lafa kaa'ameeti kan seenamu. Rakkoon akka ammaa kun akka hin uumamneef, rakkoon Suudaanitti akka hin uumamneef itti yaadame best option jiru humnoota EPRDF keessa kanneen haaromsaaf bitamuu danda'an, kanneen haaromsa geggeessuu danda'an, institution jiru, sirna abbaa irree jiru diiguurra sirna abbaa irree jiru san jijjiiranii dildila ce'umsaa akka ta'uuf yaadamee kan lafa kaa'ame. Dildila ce'umsaa san cabsine jedhanii deemuun gufii itti jiguudha fida malee jijjiirama akkasiin fidu. Haa ta'u garuu akka yaadanitti utuu namoota baay'ee ajjeesan taate walitti bu'iinsi uumamuu danda'a. Sadarkaa keessattuu security biyyaa keessatti walitti bu'iinsi amma tokko uumamuu danda'a. Darbee garuu mootummaa fonqolchanii mootummaa haaraa murni tokko barbaadu ijaaruun biyya kana keessatti hin danda'amu. Jawaar, mee amma kan dubbannu akka ሰሞኑን አማራ ክልል መንገድ ተዘግቶ ሳይ በጣም ነው የሳቁት። የምር እንደኔ የሳቃችሁ comment ላይ ሳቁ። እንዴ ጀዋር መሐመድ እኮ መንገድ ሲያዘጋ፣ ቄሮ የሚለውን ቡድን ሲያደራጅ እኮ ጥቅሙን ስላወቀ ነው። ምን አይነት ጥቅም አትሉኝም? እንደምታውቁት አዲስ አበባ መሀል ላይ ነች ያለችው። አዲስ አበባን ለመግባት ደግሞ ከአራቱም በኩል ኦሮሚያ ትከባለች። ያ የአዲስ አበባ ሕዝብ ማብራት፣ ውሃ፣ ምግብ ለማግኘት ኦሮሞን መጠየቅ አለበት። የኦሮሞን መብት መመለስ አለበት። ስትራቴጂ ኦሮሞ center ኡ ስለሆነ ያ የሚመጣውን የሚገባውን ነገር ሁሉ ሲያግድ መንግስት ሳይወድ በግዱ የእሱን ጥያቄ ይመልሳል ማለት ነው። አማራ ክልል ሱዳኖች ወደ ኢትዮጵያ እንዳይገቡ ነው ወይስ ድንበር የዘጋችሁት፣ መሬት መንገድ የዘጋችሁት? ምን እርስ በራሳችሁ ልትዘጋጉ ነው እንዴ? የጎንደር ህዝብ ወደ ባህር ዳር እንዳይገባ ወይም እንደዛ ነው። ያ ካልሆነ የመንገድ መዝጋት ፖለቲካ ለጅዋር ስትራቴጂ ብቻ ነው የሚሆነው። ለቄሮ የተሰጠው የፖለቲካዊ system እንጂ ለእናንተ የሚሆን አይደለም። እንዴ ራሱን በራሱ መጉዳት በጣም ከባድ ነው። ወደ አዲስ አበባ ለመግባት ስታስብ ኦሮሞን ማስጠየቅ ስላለብህ መንገድ ዘግቶ ፖለቲካ ሰርተዋል ጀዋር መሐመድ። የሰው ነፍስ ሳይጠፋ በትንሽ የሰው ኃይል የራሱን ፖለቲካ ተጠቅሞበት አልፈዋል። ይህንን በ social media ቀርጾ በዚህ በቃ መሬት ላይ አውርዶ የሰራው ጀዋር ብቻ ነው። ከዚህ በኋላ social media ላይ ሆነ politically እንደዚህ አይነት ሀገር ውስጥ አደራጃለሁ ማለት አችልም። ምክንያቱም ያደረገው ማን ነው? ጀዋር ብቻ ነው። ጀዋርን ማደንቀው አንድ ጎን ይሄ ነው። ቄሮ የሚለውን ቡድን አደራጀ፣ ስትራቴጂ ነደፈ። እያንዳንዱን መንገድ ዘጋው። በቃ ያንን ደግሞ መመለስ አለበት። መንግስት ደግሞ የእሱን መብት ሲመልስ መንገዱን ከፈተ። ያ ነው። አማራ ውስጥ መንገድ ዘግተ ምን ምንድን ነው ሀሳባቸው? እስቲ comment ላይ ጻፉልን።